yeroo gaarii qabaadhaa. Obboleettii keenya burtukaan maal dubbatta? Burtukaan. Oko. Oh Mubarak akkam nagaa jirtani mube hundumtu keessan lakki ani komiidhaaf iyyuu maalan komadharee gidduutti erga bari'een dhufe ammoo waa'ee kana arginaani lapheen kooyyuu nan gammadeessin duraan cabadhee lapheen koo cabdee dhufte amma immoo nan gammadee komiidhaaf dhufe iyyuu garuu. Komataa turte malee qixxim gootee komattee naa olsi galcheen. Eeyyeni kanaafuu nabeeteen se'aatis nabeekun ooltu. Simbarree wallaahi yaadu yaadaddu. Nama kumaataman keessummeessaa oola kunu. Yani ji'a lamaan dura mana keetti ji'a tokkoof guyyaa 15 immoo ji'a lama dura mana kee seenee tani. Duraan biyya Arabaan ture, Dubaayin ture. Erga Dubaayin deebi'ee booddee immoo balaa konkolaataatiin miila koo lamaanii fi harka koo tokko dhabee jedhee sitti boo'ee atis immoo gisee san aara irratti jirtaa. Ani gargaarsa dhaabeetan jira naan jettee anu waan hamma danda'uun si deeggara malee wanta siif godhu tokko hin jiru naan jettee tan deebi'ee. Kanaaf ani komachuuf dhufe amma immoo bakka komii koo kaaseen jira garuu. Qaamaa sagaleen koo. Kan jirremo nuti ragaa deeni yaa jiraana. Ayyee obboleettii keenya eeyyee dhugaadha yaadadhe amma. Rakkoon jiru maali beektaa? Amma lakkoofsa waatsaappii keetii naa kenni jedhi. Tokko lammaffaan si yaadadheera ati obboleettii keenya iskiraanchii irra intanaarra xarabeezaa ittiin namni harkifamu sanarratti teessee jirtu miti. Wilchar irrattan taa'ee. Wilchar yaadadhe si barbaadee si dhabee obboleettii birrii kuma kudhan maal waadaa si galeen jiran iyyuu haadha koo. Anu waadaa si galeen sa'aatii sa'aatii ani xiqqoo si mufadhee jiru keessa dhuftee an sin gargaara malee nama gargaarsuu waan jedhan dhaabeen jira siin jedheen ture. Akkamitti dhaabnaree kun hawaasni keenya bakka hundaan akkateeti akkas yaa baluun naa waamaa akkas nu waamaa jedha akkamitti dhaabnaree uummata keenya nu waammataa jiru. Rabbi dandeettii dhuma nuu kennee nama tokko baraaruu dandeenya taanaan maal abbaasaa rabsamaa dhuma jiraanna innee dhuma murteessineetti deebine galatoon baga dhufte pooloo si godhen jira. Lakkoofsa koo waatsaappii qabadhu amma na dubbisi yookiin lakkoofsa kee waatsaappii naa kenni. Dhugaadha biyya Arabaa keessa turtee biyya Arabaatii galtee akka makiinaan siin garagalee maallee rakkoon sirra geesse dhagaheera. Nama akkasitti gara dhadhalaa fi dabarsaan ture sagantaan qabamee fi ati obboleettii keenya dhalattuu eessaati ati? Arsiidha. Yoo rabbi jedhe guyyaa tokko sagantaa si qabeen gargaaran ta'a. Lakkoofsa Mubee gara mana isaatti deemaa jirra. Mucayyoon tana kunoota dhukkuba. Meera obboleettiin koo meera bareedduu koo obboleettii kiyyaa qaalii koo bareedduu koo rabbi si fayyisee inshaallah kan nagaadhaa walitti deebiin rabbi isaa taasisuun dhaabatee dadhabbii qabu nagaatti. Walitti deebiin inshaallah bakka deemaa Aye, bye, sabona. Dawasi inshallah, unna si fatau shanti. Aye, bye, sabona. Dawasi inshallah, unna si fatau shanti. Aye, bye, sabona. Mira kama kesan jiran. Ni man laqabiyan nama gogaadha beekta akka laafatin boo'u nama akka malee gogaadha. Garuu keessa kootti nan boye wallaahi alazim.
والله أنا كيس بدي مرة كارم مركزي بوينا با أما مبو ركوبا يمين ما نو بوليسو mucayyoon kun amma amantullee jechuun ilmi namaa kuni paarsentii gimmaasha ol saayikoolojikaalii dhibama beeyta ilmi namaa kun ilmi namaa gaafa saayikoolojii fayyee hin fayya mucayyoon kuni amma osoo dhuma gaafatti gammachuu isiin keessa jirtu bakka gimmaasha ol fayyite mucayyoon bara fayyiteerti gammachuun kuni xiqqaate kininii fi marfee isaan kinaniin caalaa fayyisa gammachuudhumti namni cidhatti argamu kun namni dirmachuu fi kun akka malee gammada mucayyoon kun yoo guyyaa isii gahe malee abada waa tokko hin taatu abada maali boo wajni ijoolleen akka waan sargii wayii jira miti bakka asii jirraa wayii amma yeroo dhukkubee mucaan ijoolleen irratti hiitee maal jedhee bakka namni deemi kai jedha miti ijoolleen ani immoo nan gammada yeroo maatii wal gahee obboleettiin kiyyee dhuftee bakka mana xaxxaraganii xaxxabatanii maal jedhan wallaahi abdii fayyuu bakka ilma fayyasi kanaaf yeroo jedhe wacan maal dhiisaan jenneeni maaliif isiidhaa fi ilma fayyasi gammaddi kanaaf yeroo jedhe wacan maal dhiisaan jenneeni maaliif isiidhaa fi ilma fayyasi rabba fayyisu yaa rabbi fayyiseedhaa jedhe Oye, bacana, agarra bulancha, la vamos a sagaleen kee deddeebisaa raawwii yeroo baatee deebisa sagalee yeroo deddeebi'u namni gas jireeru xiqqoon jeeqama bu'ii deebi sagalee yeroo deddeebi'u namni gas jireeru xiqqoon jeeqama bu'ii deebi bu'ii deebi nadayyeedha giddiidhuma taanaadhaan giddii gargaarsaa taanaan obse malee dayyuu sagalee yeroo deddeebi'u kuno azirraa akkana gadi yaanee alatti taaksii eeggatu jirra. Asiin immoo dhuftee qalabeenu. Gaddiin lankinooti. Maashaallah maashaallah. Maashaallah wallahi rabbi sirraa jaallattu. Tarafiitii tun rafiinsa siin deemaartan immoo. Mube makiinaa keessatti mul'isaa qo'e mube makiinaa keessatti mul'isaa fidi piliis makiinaa keessatti mul'isaa ati budaadhaa barbaada. Maashaallah. Ati budaadhaa barbaada. Asanti. Wayyee. Maashaallah wallahi al'aadiim. Maal jette? Bakka dhufa hawweeraam. Makiinaa kanaan deemanii qo'e. Kunoo deemaa jiran wallahi deemaa jiran makiinaa seenaa jiran kunoo. Maashaallah maashaallah. Eebbisa du'aayi godha. Wallahi du'aayi rabbi fayyisina. Du'aayi godha. Fayyitee si rabbi. Rabbi nagaan haa deebisu jedha du'aayi godha. Wallaansi inni dura saayikooloojii dhabeeta akkuma Haydaraan jedhetti ishiin ka duraa fayyiteerti ka mana yaalaa immoo fayyite amma yeroo dhiyootti waa haarawaa dhageechani beeytani maaliin fayyite ishiin ammumaannu walla wal deemte beeta ummanni kuni hunduu ishii wajjin ta'ee biyya alaatti sanu biyya arabaatti biyya gandaatti akkanatti akka musurraa ajjabamtee deemuun kuni maashaallah. ani baay'een gammadee Baabaa silkii baay'een gammadee dhugaa rabbi jiraan nan gargaarinaayyuu dhugaa waaqa tij Maashaallah. Beena maqaan gallan. Been hayat. Beena markana galtanii. Baay'ee bareedduuwwan koo abaaboo keenya galatoomaa nagaatti deemaa. Eshi isinillee ulfaadhaa du'aayi godhaa. Galatoomaa mubee wallahi thank you. Maal akkasiin jennu bichaan beeynu wallahi ulfaadhaa galatoomaa heydaratillee hedduu takka. Amma nullee gallerra namee yoo farri nu qabu. Rafaa kalaas bakka. Innaa akkasii. Wallahi heydar ulfaadhuu deemi rafi. Haydaroo koo dhaqii rafi rabbi jedhiti. Hay. Asaanti Wayyee. La. osoo gadiin bu'ii waa siin jechuudha mubaarakiin akka imaaraatiin dhufu nu godha. Ni dhufa inshallah wallahi osoo dhufee dafnu jedhan uyyuu. Anatu fide. Ummata kana arguu qaba mubaarak ummata jaalalaa kana dhufee arguu qaba. Wallahi yoo rabbi jedhe inshallah dhufuun godhan. Inshallah wallahi osoo dhuftee dafnu jedha. Amma abbaa silkiitiin karaan garagara nu baasaa jira chaa'u isin hundi keessatti. Nagaatti bye. Tayyibaan koo. Xayyibaani.
xayyibaan koo. Xayyibaa koo teessoo nagaan hin jirre bula. Osoo nagaatti hin jirre immoo